Waa'ee seenaa Baalee gabaaseetiin ture. Yeroo natti xiqqaannaan gidduudhaan xumure dabaree lammaffaa ammas itti tare seenaan dagatina seenatu nu qare haa dagannu fedha warri nyaachuu bare gaafa lola gobba'a gaafa diddaa gabrummaa gariin diina gariin fira yoo laalan kennuma hundi naman fayyadu baay'inni ta'eef kuma Biyyaa fi biyyoo isaatiif kan du'u muraasuma. Kanaaf goota yaadachuuf qopheeffadhee qalama. Callaa fi hingirdaada adda baasuun dirqama. Gootota osoo falmuu lubbuun isaanii ba'e. Callisuun natti ulfaate maqaa jaraa dhaga'e seenaa jaraa yaadadhe takka ofiin haasa'e bakka hardha dhaabbannu eenyutti olaan as ga'e lafetu itti cabe lubbutu itti ba'e goota akka Najuu Jaarsoo kan biyyee itti ta'e Kan akka Kadiir Qaasim seenaa jaraa dhaga'e lapheen koo na gubate madaan natti haara'e seenaan cabee kabaduuf yoom hittee mukaa ta'e kanaaf dhaloonni hundi waa'ee jaraa haasa'e akka galmeessee kaayuuf gabaasatu na ga'e. Ammas gidduu kanatti wanti dagachuu hin feene Poolisiin Oromiyaa inni beekuuf kan beeyne warri qabsoo keessatti aarsaa gurguddaa kenne warri hidhaaf doorsisaaf mataadhaan gad hin jenne lammii isaaf quuqame osoo dadhabe hin jenne jarrillee nu abdatu nutis jara abdanne tarsiimoo masakamaa mul'ii keenna hidhanne kunoo galata rabbii bakka yaa'anni dhaqqabne Hunda argachuu baannus garuu yoom hunda dhabne tokkummaa kana fiduuf baay'ee itti dadhabne. Galatoomaa poolisiin kan taatan xilaa saba isinis biyya qabdu biyyillee isin qaba tokkummaa tiiskuu irratti dirqamni isin qaba waadaa biyyaan nyaatina rabbii nama adaba Yoo isin hin jirre dhugatuu karaa daba kutaaf gosaa wal jaare hundinuu wal qaqqaba. Kanaaf akka nuu taatan yeroo kamuu tuba kutaa fi amantii irra akka taatan walaba sooressaa fi hiyyeessillee hundinuu isin qaba. Gidduun irraa butame bakka kaanit deebi'a. Duuti guddaa fi xiqqaas osomaa taatu du'a du'a jenna juu jaarsootti garaan koo na rarra'a ijji koo imimma'anii sammuun koo na naanna'a kan du'e hin deebi'u eenyu kaasee danda'a osoo deebisaan ta'e najuu jaarsoottu ka'a goota osoo jiraachuu danda'u akka namaa Ba'aa gabrummaa diddaa manaa ba'ee ganama du'aansaa nutti galee of kennee akka nama namuu boo'ee maraatee dhugaa hin seenee homa najuun anaaf hangafa hiriyaa koo ganama nama hamtuu hin yaadne hayyuu gameessa nama akka carraa yaadadha wal garree guyyaa lama Kan waa nama barsiisu sammuun isaa qalama sadarkaan tokko miti namni barta'eef nama Yoomuu sin irraanfatu sammuun koo hanga dhuma. Teessoon tee haa bareeddu jaannata siif kadhanna nutis dhaloonni ammaa yoomuu isin yaadanna galmeessinee ol keennee galmee seenaa laallanna daandii isin taraartan nutis galmaan gahanna Nutis seenaa hojjennee boru itti dhaaddanna odeessinee hin dhiifnu hojiidhaan itti hirmaanna hanga nuuf jabaatutti tokkummaan saba keenna osoo abdiin kunne aarsaa hundumaa kenna goonni kan jirus ta'ee kan du'es ni faarfama daandii dhugaa gubbatti maqaan jaraa kaafama. Warra guyyaa gaafasii itti hidhaman keessa goota ija barbadaa kan akka Haajii Usaa qabsaayaa dhugaa ture sheedam dhaloonni isaa leenca gootummaan isaa fuularraa calanqisa lafaa ka'ee falmatee hidhatee mul'isaa jedhee hanga yoom diinni sammuu keenya dhiphisa Oromummaan bar dhiiga miti meeshaa ergisa Mirgi keenya sarbamnaan garaan yoom nu callisa Ammas nuuf haa baay'atu kan akka Haaji Usaa. Kan akka Tamaam Umar qeerransa baddaarira leenca sodaa hin beekne seenaan galmeessee jira nama sodaa hin beekne alagaas ta'ee fira duris dhugaaf jiraate ammas dhugaaf jiraataa jira jedhee lafaa ol ka'ee gootummaan akka dhiira qabsoo diddaa gabrummaa qindeessuudhaan hiriira namas kabachisiisa ofii kabajaa seera mirga ofii falmachuuf irra dhaabatee heera icciitii itti cabee hidhame aarsaa hedduu kenneera hunda barreessee fixuuf seenaa isaattu dheera. Haaji Muhammad Shuggee seenaan hin irraanfatu goota kophaa isaa ka'ee diina afoo dhaabbatu dantaa dhuunfaatiif jedhee lammii isaan gurguratu boruuf nama ijaara dubbiin inni dubbatu waan hedduun dararame biyyaaf osoo dubbatu jedhee haqa koorratti lubbuun kiyya haa baatu haadhaa fi biyya ofii yoomuu qoosaan hin taatu akkana kunoo goonni namni biyyaaf jiraatu. Yeroo namaaf hin gahu hunda yoo barreessanii seenaa badaa fi gaarii hunda yoo tarreessanii daandii nama dheeressaa yoo achi fageessanii dimshaashaan ta'uu baatus dimshaasha hin dhiisanii kanaaf garii galmeessee anis dhaamsa keessanii galatoomaa hundinuu warri aarsaa gootanii irree tokkoon ol kaa'anii warri diina mootanii. Sheedam hadaabbaaf rira faasila wal keessaa karmaa midaaf seeymannaa kaduu wachuuf dabarse illaasaa fi gaalessa ashuutaa walin labse jedhee misraan ol ka'e nafxanyaa nu agabse qaraa faca'uun keenya hamilee keenna cabse Addaan fagaachuun keenna kaayyoo irraa nu dabse alagaa nu tuffate ilaalee nu arrabse tokkummaan guyyaa sanii ergaa baay'ee dabarse tokkummaan guyyaa sanii.